Ustaaz Raayyaa hangafa aartii kan akka deemnuuf nu buuse daandii, qabsaayaa sabaa, beekaa amantii, kan Rabbiin kenneef lachuu walitti, abbaa hawaasaa kan hundaaf yaadu, rakkina keenyaaf kan ofii aadu. Harargee, Jimmaa, Arsiidhaan jedhu, tokkoomnee deemuu kan inni fedhu. Jechoota filee faayee manzuumaan karaa tokkummaa Rabbiitti yaama. Sagaleen isaa rasaasa taraa, nama hundaayyuu karraasu garaa. Lammii miidhameef sagalee ta'a, hawaasarraa buusaa turte ba'aa. Hujiin kee dachaa yoomiin dhumata, bu'aalee hedduu buufte ummata. Yaa hayyuu diiniif jecha dhaabbatu, xaarii kee seenaan bor haa yaadatu. Dalagaan kan kee nu duraan badu, hujii kan keettu ifa akka aduu. Hayyoonni diinii Rabbi martinuu, warri dur fageenyarraan arginu, khadiman diinii, gootan misoomaa, baga nuuf dhuftan, nuuf galatooma. Dhaabbata diinii, bu'uura khayrii, iddoo barnoota Halqatu Nuuriin, kolleejjii Islaamaa ziyaartanii, baga ilmaan keessan ilaaltanii.